Alaako sirra akkasii miti. Maalli rakkistu abbaa nu gabaan nagadheeni. Ishee kana immoo afaasiin kan hin darbadheeni. Fooyyeen qabdanii? Natti cimte isheenoo. Maali abbaa kun bunaa isheen isinitti cimtee? Tirattanii immoo mana yaalaa isin geessu? Eenyumtuu jireenya akkasii jaallatee filatee barbaadee hin jiraatu. Jireenya ganamaaf galgala harka namaa ilaalu. Isumayyuu immoo argatee cabsatee nyaachuu dadhabuu. Eenyumtuu jireenya kana filatee jaallatee jiraachuu hin barbaadu. Garuu immoo jireenya kana akka ati jiraattuuf wantoonni miira kanaa keessa si galchan jiraachuu danda'u. Kun immoo jabina kee fi laafina kee madaala. Galatoomaa. Abba. Abba. Oh. Nagaaltanii? Oh, alaako. Fooyyeen qabdanii? Ma. Isinitti cimtee har'oo? Jabaadhaa. Natti hin jimne maali? Jabaadhaa. Bukaata akka ta'u. Malee nagaa kooti. Akkamitti na argite? Anoo iddoo keessanii isin dhabeeyyuu baay'ee nee. Utuma nuti taa'aa jiru maal taane namoota naannoo sanaa gaafadheen naan manatu jalaa diigamee naan jedhan. Kaleessa immoo isin barbaaduudhaaf aduun natti dhiyee naan mijannes har'a utuman jooru ijoollee tokko gaafadheen naa ijoollee achi ol natti agarsiisanii naan isin arge. Isin dhiphise miti dhala koo. Lakki abba maalla dhiphistu anaan. Ana sarara badaa keessi wanatti tolaa jiru iyyuu barsiisota yama gaafatadhee dhufe. Achumaan immoo seenaa isin kanaan dura boodan sitti manaan jettan har'a akkanatti himtan hin barbaada. Waa'ee maali siin jedhee ture yaada koo. Waa'ee keessan, waa'ee maatii keessanii, waa'ee hiriyoota keessanii guyyaa biraan sitti manaan jettanii turtan. Maatiin godhanneesin jechuun koo gaa'ilan godhanneesin. Hin godhan. Hiriyoota waliin guddattan hin qabdanii abba. Qaba. Qaba bakka yaadeen haga'uu dadhaban malee. Maal jechuudha? Abbaan boonaa. Gaaf tokko kana nyaachuudhaaf wal waamnee qatasaan qarshii of harkaan qabuun ture. Tole. Abbaan boonaa. Isaanis ol ilaalanii ittoo tokko murteessan. Inni tokko bilbila gurrarra kaawwatee sokke. Nafis tokko dhufe akkasumatti sokke. Gaafa kana nuuf dhabe hiriyoota yoon kufe naaf haasuu jedhee abdadheetu. Harkaa nama kooti nama daale. Kanumaan gargar baatanii ergasii waliin argine. Sirriitti malee sirriitti wal argine. Dhugaan dhugaa dubbatu inni jedhan gaafas.
Juga si Dewi ini waliin argina. Egaa dhala koo yeroo humna qabanitti hojjechuun barachuun namaaf oo'uun har'aaf nama fayyada ture. Dafqi bara dargaggummaan buunee dhimimmaan gaafa dullumaatii jedhama mitiire innan irratti ta'e. Ati immoo dhala koo yaaddu bara maatii keef abboomame yeroo humna qabdutti hojjedhu hiriyaa kee amanamtuu ta'e. Hiriyaa maal jira? Maannaan. Mun deebi'a.